Siidaan barbaachisu Islaamni. Siidaan kee sodaa Rabbiiti. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Siidaa ka dhaabdu qalbii Islaamaa keessatti. Siidaa ka dhaabdu qalbii ummata Muslimaa keessatti. Siidaan ka sii dhaabamus jaalala ati ummata kee biraa qabdu. Ifaajee ati ummata kee biraa qabdu. Gocha ati ummata kee biraa waan ati gootee qabdu siidaan kee saniin madaalama. Madaalliin kee saniini. Haawiltii sii jaaruu fi jaaruu dhabuudhaami. Mee ija teessaniin Rabbi isinitti haa garsiisu. Dachii tana ija teessaniin isin garsiifna. Tuutti tun haarawatti akka nama bakka kanarraa nama dhoorkutti yayaatee ammallee jechi mee hunoo laalaa mee haasawa keenyallee ni dhaabna hin dhaabnullee ni haasoyna hunoo laalaa shuhadaani Uhuud 70 sun bakkitti awwaalame as mee mallattoon takka. Mee alaamaan takka. Mee qabrumti ol fuudhamtuun takka. Mee qabrumti jaaramtuun takka. Ta qabrootuma biyya keenyaa fakkaatu. Ni agartanii mee? Rabbi isinitti haa agarsiisu. Waan tokko hin jiru. Akkana. Ammoo jaalalti jara sanii, kabajaan isaanii, ulfinni isaanii ilaa aduu arraa qalbii teenya keessa jira. Siidaa hedduu bira dhayne. Siidaa hedduu ziyaarre. Siidaa haarawa amma jaaramee fi ka dur gaafa Xaaliyaan jaarame jidduu Siidaa hedduu bira dhayne. Waa takka waan nutti dhagayamu takkallee hin agarre. Kana immoo amma siidaan tokko hin jiru. Laakiin jaalalti jara sanii, wareegamni isaan kafalan, ulfinni jara sanii, kabajaan jara sanii ar'allee qalbii teenya keessa jirti. Kabajaan waan isaan dalagantu qalbii namaa keessa jira. Hujii isaanitu qalbii teenya keessa jira. Namni du'aata taate, namni aalima taate, siidaa kan kee qalbii ummataa keessa dhaabi. Siidaa achi dhaabbadhu, ummata kee ifaaji, ummata kee barsiisi, ummata keetiif qabsaawi, ummata kan kee diin isaa barsiisi. Gadaa hamaa har'aa kana, gadaa har hamaa dur kitaabatti aakhiru zamaan jettanii namatti himtan sun hin wallaalinaa, aakhiru zamaan san amma keessa seentanii jirtan. Gadaa namni ilmoo ufitti afaan wallaalu. Gadaa ilmuma kan kee afaan itti wallaaltu. Ilmi kan kee baaba akka intalti haadhan jette akka itti dayan si barsiisuu jette jedhan. Gadaa ilmi amantii anaas si barsiisa jechuu eegale. Odoo barate illee wayyaa beek. Odoo hin baratin anaas si barsiisaa eegale. Gadaa namni uf faarsu seene. Gadaa namni uf dhaaduu seene. Dur namni waan argateen ni dhokata. Waan xiqqoo argateen na mul'isaa jee. Gadaa kana keessatti du'aanni gadaa kana afaan itti wallaaltanii ufumaa sijaajaa teessan marattanii ummata keessaan galinaa. Dachii dhiirti guyyaa dachii tanarra wanni takka hin jirre dachii goggoyduu tana keessa dhiirti teessee abdii Rabbiitiif diin Rabbiitiif wareegama barbaachisu kafalte san uf duuba deebi'aa yaadadha. Uf duuba deebi'aa yaadadha. Bakka jirtanitti har'a hadiisa tokko cimsitee nama barsiisuun jihaada kanaa gadii miti. Aayaata Qur'aanaa tokko cimsitee nama barsiisuun jihaada kanaa gadii miti. Shubahaata amantii irratti namni wal fakkeessee amantii waliin laaquudhaaf tattaaffii godhu dura dhaabbattee sirreessuun jihaada kanaa gadii miti. Seeyfii tanaa gadii miti. Ulfina kee kabajaa silaa qabdu wareeydee diiniif bu'aa buusuun Jihaada asi godhamee gadii miti. Wajaahiduhum bihi jihaadan kabiira. Ka Rabbiin je'ee yaame jihaadan kabiir je'ee yaame. Qabsoo dogoggora sirreessuudha. Qabsoo wallaalaa barsiisuudha. Qabsoo wallaalatti qabsaawuudha. Wallaala balleessuudha. Qabsoo san Rabbiin jihaadan kabiir je'ee yaame. Jihaada seeyfiitii fi ka rasaasaa kun odoo jiru jihaadan kabiir jedhamee ka yaamame isa sani. Kun ammoo mijjaawaadha. Ganda ati jirtu hundatti mijjaawaadha kun. Ganda ati jirtu hundatti mijjaawaadha. Fe'attee deemuus hin barbaachisu, xayyaara tikeeta muratuus hin barbaachisu, viizaa murattee viizaa barbaaddee deemuus hin barbaachisu, waan tokkos hin barbaachisu. Waan biyya tee jiru barbaad fayyadattee farda yaabbattee, baajaji yaabbattee, matoora yaabbattee ergaa tana waliin ga'uu dandeessa. Wanni halaafinanni har'a jiru kana. Gadaan har'a jiru garaa gadaa dogoggora sirreessuti. Gadaan har'a jiru gadaa mayra akka maleedhaa ka ummata keessan mayraa jiru. Muka hadhaawaa, muka hadhaawaa Harre googee, harre googee jedhan ni beeke, harre googee muka jedhaniin, harre googee, handoodee, muka isaa barra hamaadha. Ka hawaasa Islaamaa keessa mayraa deemu. Dhala, dhala hammaati. Dhala, dhala, dhala Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa mokkoraadhaaf ilmaan namaa keessa fidu. Tammoo gadaan as baasaa deemu. Ta duraan akka itti afaan baafattu dhabde. Gadaatti ergattee magaalaan tun na baafti jettee magaalatti as baati. Magaalaan baaxilaa umriin sii gabaabaadha. Hayni umriin isaa dheertuudha. Nama haqa qabatee injifata gizee hundaa'u. Kanaafuu dachii Uhud tanarraa dhaamsa kana dabarsina. Dachii goggoyduu jarri keessa taa'ee Rabbii fi abdatee har'a duniyaa tana guutuu qalbiin isaanii akka Makkaa fi Madiinatti deemtu taasise. Ergaa guddoo san akkan irraanfanne, kaayoo san akkan irraanfanne, wannumti hajjiin godhamteefuu isa kanaafi. Hajjiin wanni godhamteefuu irbuu uf duba deebinee akka haarayomsinu, da'waan akka haarayoomtu, dogoggorri jiru akka sirraawu, barsiisa irratti qabsoon akka taasifamu, barsiisa ruuhiidhatti gabbuunee, loosee odoo hin taane ruuhiitti gabbuunee, ummanni islaamaa haqiiqaa islaamummaadhaa, haqiiqaa tokkichummaa Rabbii akka baru. Kun immoo barsiisa asirraa dabarsinu dachii toohidaati. Dachii toohinni irraa barsiifame, dachii toohinni irraa baqaqe, dachii toohinni irraa faca'ee duniyaa tana guutuu wal ga'e dachii sani. Dachiin tuni toohinni sun har'a uf duuba deebi'ee shirkitti hin deebu, jallinatti hin deebu, bid'atti hin deebu, uf dura deema. Abbaa fedhee iyya malee, abbaa fedhee lallaba malee, wanni isa dhaabus hin jirtu. Jazaakumullahu khayran. Hajji hujjaajaa Rabbi haa qeebalu jenna. Hajji mabruur wa sa'yi mashkuur. Warri kun dachii tana laaluudha deema. Warra akka keenyatti ziyaaraa dhufe wajareessadhi. Ilaa qiyaamaan dhaabbattullee dachiin tuni akka amma jirtu kanarraa ta'urraan deemtu. Abba fedhee itti hinaafa, abba fedheetu dhiisa, abba fedheetu wamaa qabru Muhammadin jee. Namtichi tokko warra waa barreessu, qabriin Muhammad tun ilaa aduu irratti je akka humna tirikaa ta ifaa raabsituuti je. Eega du'ee awwaalamillee je, namni gariin eega du'ee seenan isaa haffallataa deemtii je. Muhammad malee je, Muhammad qabrumti isaa tunu akka humna tirikaa takka ta achirraa duniyaaf ifaa raabsitu akkasi qabriin isaa je. Hatta eega awwaalamanillee akka raabsanii akkasi fudhate, akkas barsiise. Miciyyoo takka viidiyoo irratti biyya teenyatti "Ani islaama jaaladhaa" jette. Nama kiristaanaati. "Ani islaaman jaaladhaa" jette. "Maaliif jaalattaa?" jedhaniin. "An islaama wannin ajaa'ibuuf, wannin dinqisiifadhuuf, wanni jaaladhuuf jaalala isaan nabiyyii isaaniitii qabantu na dinqisiisaa" jette. Mee dubbii sana qajeeloo dhaggeeffadhu. Ijoolluma zimbiloo takka durriyyee bee waanuma ati hoggalaaltu durriyyee jettuun, "Jaalala isaan nabii isaaniitii qabaniin na ajaa'ibaa" jette. "Wareegama kafalanii, lubbuu kafalaniifi" jette. Akkas wajji jette. Footoo takkallee, footoo isaanillee hin qaban jette. Mee dubbii kana qajeeloo ilaalati. Footoo takka ta nabiyyii sanillee hin qaban jette. Waan tokko harka isaanii hin jiru jette. Laakiin jaalala isaan isaa qaban sanin dinqisiifadhaa jettee. Barbiyyoo hoggaa akkanumatti namni miidiyaa irratti waa dubbisu. Finfinnuma tana fakkaatti. Sani jaalalti ummata Muhammad tani. Jaalala tana immoo isaan jala deemutti jirjiiruu. Jaalala tana hujii hojjetutti jirjiiruu. Jaalala tana barsiisutti jirjiiruu. Isaan umriin isaanii barsiisa. Jaalala tana dogoggora sirreessu, jaalala tana aqiidaa sirreessu, jaalala tana bid'aa fi shirkii dachii Rabbii guuturra gara toohidaa fi sirritti jaalala tana jirjiirree, jaalala guyyaa borullee Rabbi biratti nu fayyaddu taasisuun dirqama keenya jenna. Hajjii qeebalamtuu Rabbi hujjaajaaf haa taasisu. Madiinaa wanni dhufnuuf waa haganaafi ummata keenya. Masgida nabii keenyaa ziyaaruu gabaabsinee. Qabrii Baqii ziyaaruu. Qabrii shuhadaa Uhud bakka isaan itti awwaalaman tana dhufnee ziyaaruu. Wayta as ziyaarru yoo maal goona? Du'aayii jara kanaa goona. السلام عليكم أهل الديار من المسلمين والمؤمنين، يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالأثر jennee du'aayii goonaaf. Wareegama isaan kafalan sanis yaadan. Masgida Qubaa ziyaara. Namni masgid mana isatti wudu'atee mana isarraa bahee masgida Qubaa ziyaare akka nama umraa godhee argata, umraa guutuu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni kana goonuuf kanaafi, Madiinaa wanni jirruuf kana. Hujjaanyi keenya ka as jirulleen kana haa hubatu. Waanuman biyyarraa dabarsaa ture sani ammallee asillee dabarsaa. Sagantaa teenya minal haramayni ta jettu taakka jennee eegalle, harama lamaanirraa ta jettu, waan barsiisa tokko tokko ka hajjii wajjii fi waan takka takka wajji wal qabatu dhaamsa walii godhaa deemna. Warra hajjii tana raaree tana hunda dhaabbatu Rabbi isin haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.